Inni si danqaa ture maal ta'eera? Inni si dhoksaa ture maal ta'eera? Lafa utaalii caabeera eeriyo. Nus waa'ee managaati. Kan lallabamus waa'ee managaati. Eenyu nan jedhe? Ammas kana shaboon hin jiru. Jira? Kun gabaa shaboon. Gabaatti hiikaman gabaatti fayyada. Mee ameen jedhaa dabala. Amma gabaatti baatee jirtu kun gabaatti hafuurri kee fayyu, foonni kee dhukkufatillee fayyu, qalbiin kee fayyu, sammuun kee fayyu, ikoonomiin kee fayyu, lafatti fayyanii lafatti gargaaramanii lafatti nagaa argatanii dhan siin jedhee ganama. Kanaaf mee nagaa jedhaa dabalaatu. Nagaa. Maal taate ishee? Yoo birraa kaase? Eessaa fidde? Kenteeri. Mana yaalaa geessitanii? Mana yaalaa gara ji'a 5tti deebi'aa turte. Eessa? Tukur Ambassaa. Maal jedhee dooktar? Kaansarii. Sirrii maayik argeera ammoo. Kaansarii gadameessaa duwwaamini tiruu ishee dhukkuba. Tiruu dhukkufatti. Tiruu ishee nyaatamee. Yooma manti ishee? 2011. Boleetti. Hin dhageessi? Maqaan ishee eenyu? Dubro. Inteessi dandeesse? Paartii gi? Eshi. Dandeen dhaabatu. Dubro. Ol ka'i. Ka'i taa'i. Hiikamsi si argatu ka'i taa'i maqaa Yesuusiin. Namni hin hojjenne haa hojjetu ka'i taa'i maqaa Yesuusiin. Akkas qaba. Ulfina kee mul'isuu dandeessa. Ati abbaa abboo abbaan gooti. Ilaa sa'aatii ammaa kana jalqabee dhiiga ishee keessaa fuula foon ishee irraa ergamni hamaan haa buqqa'u. Ameen jedha du'an. Nan du'an jedhin nan jiraadha. Amma nan jiraadha kan jiru laphee ishee keessa hin jiru beektaa. Bakka nan du'a nan du'a nan du'a maasofti. Abdii akka isin dhiisitii nan jiraadha. Nu yoo foon hin duune yoo fuulaan hin jiraanna. Ameen ameen jedha. Suphee guyyoo cabeeyyuu suphee guyyoo babbadeeyyuu suphee guyyoo karaatti hafeeyyuu kan karaatti namni lubbuun ameen iyyaati ameen. Hai! Inni dhufee gaa Yesuus. Icciita fidee dhufee harki Waaqayyo as gidduu. Kakatara lama nama Yesuudha. Ulfina maqaa keetti ammaa kaasee abidda jijjiira. Dhiiga keetti jijjiira. Hidhaan du'aatti akka hiikamutti yaa Waaqayyo harki kee bishaan kanatti haa mul'atu. Yeroo malee du'uu namarraa kaasuu nama keeti. Yeroo malee karaatti dhufuun namarraa kaasuu nama keeti. Habaarsi ganama kanaa kaasee boletti erga qabe irraa haa ta'u jedhe. Dhibee ishee ilaa amma dooktarii kana jedhee sana jedhee waan namatti mul'ate himee kan ishee dhukkubu turuun hin dhukkubaa. Gadameessi ishee hin dhukkubaa. Garaachi ishee keessi immoo madaadha hin nyaatama. Karaa bobbaa isheetii dhiigatu yeroo fixaan teessu dhiiga ba'a. Dhiiga ba'a. Maayikitti naa qabu. Karaa bobbaa karaa karaa qaama saalaa immoo dhiiga fooliin isaa baay'ee namatti hin tolle dhangala'a. Dhiigni hin dhangala'a. Karaa qaama saalaa ishee dhiiga dhangala'a. Karaa bobbaa garuu malaatu ba'a. Ishee wajjin taa'ee yoo ishee wajjin bobbaa dhagee nagare. Addunyaa samiirraa inni siitu galgala kana dhufeera. Iyya dhufeera jedhaa isheen dhufeera. Akka nama lafa gabaa taa'utti haa itti hin taa'ina. Hafuurri waaqaa isaatu hafuura waaqaatu qabii taa'i lafa gaa. Bakka amma na reetti taa'a. Harki waaqaa dhufeera. Harki waaqaa dhufeera. Amma dhiiga ishee keessatti abidda guddaa bu'aa. Nervi ishee adoode hin hiikamaa. Waaqayyo hiikee narraan gasheedha. Ulfaadhu Yesuus. Bishaan tokko achi fidi fidi. Asalaal laal laal amma amma of namanti ta'e namanta. Ergaan nuti dhufaa namanta. Isa nan du'a bakka akkasin ta'a maatii koron akkas ta'a yeroo malee akkas ta'e isa hedduu dhiisiiti. Hamma Waaqayyo na fayyisaa lafti kun lafa fayyinaati waldaa kanatti nama baay'ee hiikame jettee namanta yoo ta'e harki Waaqayyo ni namoota baay'ee kashee ishee. Amma ergaa Waaqa biraa dhufeedha. Fayyuu kan qabu abbaa. Dhibeera bishaan kan. Dhugi. Maashaa ishee seelii lafee ishee irratti bishaan kun ibidda ta'u. Ammumaa kaasee dhagni hin hiikamne haa hiikamu. Dhaabachuu kan dadhabe nerviin haa dhaabatu ammaa kaasee. Kaleen tokko hojii ala ta'ee jira karaa Miilli ishee karaa kamii kan dooti? Karaa bitaadha. Kaleen karaa bitaa feel ta'eera. Hin hojjetu kaleen karaa bitaa. Hojjetu. Kaleen karaa bitaan hojjetu. Hojjetu. Haa hojjechiisu Yesuus. Lakatara diyaabos. Yaa Abbaa kaleen du'e kaleen hojii dhaabe ganama kanaa kaasee siinaa maqaa kee waamneerra haa hojjetu kaa. Qophaa'in gadaamii galee hojii hojjete. Hiikatiraayitii namoota kiyaa boolla galee hojii galee hojii hojjete kisaaraa galu. Hedduu kalee haaraa keessa naa kaa'i kaa. Dhugi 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 amma kalee keessin deebi'a miilli keessin eegamu. Ibidda dhiiga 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 harkatti qabaa jabaa harkatti qabaa harkatti qabaa hiikami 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 yes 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 Namna furri Waaqayyoo as jira jedhu iyyaa galame. Kaleen bitaa hin hojjetu ture. Miilaan hin deemtu ture. Harki Waaqayyoo mul'ateera. Miila Sataanaadiyaa. Abbaa si haa galatu. Ameen. Hallelujah. Yesuus gooftaadha. Ji'a meeqa dhukkubfatte? Galateeffadhaa maaloo hin addasaa. Oy. Ji'a ji'a. Ji'a 6. Ji'a 6 guutuu mana yaalaa Xuqur Ambassaa dhatte. Deddeebi'aa tan ture. Xuqur Ambassaa. Kaanserii gadameessaa jedhan. Kaleen kee bitaa hin hojjetu. Miilli kee inni bitaa attam ta'a ture mucaa. Maal hojjetu? Kaan dhugottu kaa kottu haasa'e wajjin. Qoy qoy qoy. Ji'a 8 ishiin yaadattu gimboota irraa jalqabee. Erga gimbootaa jalqabee. 2015 irraa jalqabee haga har'aatitti. Torban lama lamaan Finfinnee deddeebi'aa ture torban lama lamaan. Eessa? Finfinnee Xuqur Ambassaa torban lama lamaan deddeebine. Xuqur Ambassaa hospitaaliin maal jedhe? Kaastarii gadaamechaati jedhani. Ishi dhagna ishee keessaa karaa qaama saalaa maaltu dhangala'a? Dhiigatu ba'a, foolii badaa, ajaa'atu badaa ba'a. Dooktorri kan bakka carqii funyaanitti barateetti dheechaa irraa onnuu jedha. Dooktoriin ishee yaalu iyyuu funyaan isaa hin cufata. Funyaan cufataati guwantii harkatti godhatanii kan itti dhiyaatan malee ittuun dhiyaatan ajaa'u. Itti dhiyaatan. Ajaafuutti hin dhiyaatan. Dhiigni hin ba'a. Ishi. Malaan hin ba'a. Ishi. Wanni hin baane hin jiru bakka amma macarrashaa. Harka namaa qabee kaasa harka namaa qabee cibsa. Harka namaatiin nutu qabee olii gadi hin deema bakka dandeechee hin deemtu. Dandeessee hin deemtu. Dandeechee makiinaa keessa nutu godha makiinaa keessa nutu buusa. Makiinaa keessa harkaan qabdan keessoo harkaan qabdan buuftu. Makiinaa keessatti nutu ofirraa godhee ofirratti cibsa. Ganama kanaa baajaajiidhaan asitti irraa buufne malee dandeechee. Miilaan hin kaattu. Miilaan as hin geechu. Miilli ishee hidhamaa ture. Hidhamaadha sakaalamee goggogee gara bitaa garatti sirumaa hundisaa. Waldaa garaa garaa geessitaniittu. Geechine bakka baay'ee geechine. Waaqayyo amma akkamitti hiika yeroo kadhatuuf akkamitti sii galee amma? Maal goone asitti? Waaqayyo tiike waaqayyo galanni isaa ga'a waaqayyo nu galateeffadha ammatti. Qoy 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 isheen maal keedha? Haadha mana kooti. Haadha manaa keeti. Birrii meeqatti fitte? Qarshii quxurii hin qabne finne gara 200,000 hin ta'a. 200,000 afurri waaqalloo biyyoo lekkannaan jedhe. Birrii 200,000 olitti dhume. Seexanni mana isaanii nyaate. Ganama kana bocuun deebisaaf nan jedhe. Yeroon utuu isin dhufiin ganama sa'a 12 sa'a dhanii rukkutanii kanatti gurra koraa rukkutee natti iyya ture. Maa inni naan kisaaraa birrii 200,000 seexanni mana dhalootaa nyaateen ganama kana haaressee jaarame jira. Idaa kana dhalaadha keessanii. Ishi 200,000 fitte. Garsa gandatti saabunata maal maaltu nu deeggaree malee amma. Qabeenyuma fixxanii. Horii finne wanna hundumaa finne wanna qotanne hundumaa manuma yaala deema manni wanni hundumaa achuma deema hundumtuu. Manuma yaala. Manuma yaala deema idaan nama baafnee baafnee dadhabne hanga ammaatti kan nurra jiru hin jira. Ishi. Gara 20,000 kana saabunanni dhiyoo kana nu deeggaree. Ofii keessanii birrii fixxanii saabunata tu sin deeggare. Finne obboleewwan keenyas waan qaban nu deeggara isaan numa wajjin dhumaa jiran baasaa jira firri hundumtuu nu gargaaree dadhabee. Ishi. Amma surmataa abdii kutannee isa dhumaarraa obboleechi tokko har'a koottu har'a asan si geecha naan jedhe obboleechi keenya nagooni. Waldaa sana si geessu nana si fidan. As si geecha har'a as deemuu qabna naan jedhee qabee ganamallee ganama naa bilbilee. Ishi. Baajaajii manatti qabnee gana har'a surmaa itti abaase guyyaa sadiif bobbaan isiin hojjetu fincaan bishaan yaa dhugdii fincooftu humtuu hin jiru. Humtuu hin jiru. Humtuu hin jiru cinaachi naafate. Cinaachi naafate hin kaatu lafa. Hin kaatu bakka dadhabne ammoo hojii dhiibne amma ishuma wajjin manatti ol deebine ishuma wajjin teenya garagallee. Amma obboleetti obboleetti na dhaggeeffadhu. Amma roo sii kadhatamu. Harka sirra keenye moo maaltu attamitti si kadhanne meeshaa kana dubbadhu. Yeroo bishaan irratti kadhatamee dhugdu maal taate? Maal ta'e inni keenya? Dhuguun keessa gogaa seenaa ture seenaa ture. Ishi. Booda wannan ta'e hin beeku bakka. Wanna taate hin beektu. Wanta ati wallaalte keessaa si baasee waan haaraa keessa kan si dhaabu ganama kana. Fayyinuma sitti dhaga'ama. Kaleen kee hin hojjetu ture karaa bitaa. Akkasuma. Hin hojjetu ture. Hin hojjetu katta qabadhee baata aan hoggaa waan asiguu. Gadhiistu. Si dhukkuba waan ta'eef. Na dhiikkisaan keessa utaatee baduu taati. Kaleen. Amma ilaalime. Ana nasaa amma nasaa qulqulluudha. Iyyaa galateeffaa gooftaa. Kalamu miilli kee isa kalamu sin hojjetu. Mee ilaali mee miila kee kana godhi kaasi. Ana nasaadha. Iyyaa galateeffaa gooftaa. Hallelujah. Nyaadhu. Takkaayyuu. Afaan lama sadi kutannaan bakka nyaadhu obboon. Dhugaa Waaqayyo. Zalaana dhaataa daddee nyaadhu. Har'aa kaaftee nyaattaa fayyinni Waaqayyo si kakkabateera. Seela baatamtee dhuftee miilaan deebitee galti kuna. Iyyaa galata guddaa gooftaa. Meeyyaati amee jedhaani. Fagoorraa dhiyoorraa lafa sagalee kun dhaga'amutti akkuma kana teessanii kan ilaaltan hiikamaa kaa. Karaa yuutuubii TV faaraa kanaa kan tajaajilamtan hiikamaa kaa. Fayyina harka Waaqayyo isin haa qaqqabatu yaa.